مكان ما بلسو يك تكفرتي دي نبانا نكتو هارميتي مكان ما بلسو يك وانا منين كم نجو مدي قديتي إني دم مدي قديتي إسقلشا سنقلشو بردبان وان سنقلش نخيص سينو هنكب دواتي أبان فدي جراها قدو مركيساتي فيتو فرنجو جين فيتو باكستانو جين فيتو سودانو جين سنقلشو دمي خنكي دم مدي قديتي متي دوبرتي نكفيتي راها قدو مرقيسيتي ربي قفار راسي قافة دليتي بكا دليتي زناسا ربي راسي قافة سيفي ربي خيتيتي والقافة قرو عتي أبافتي وجراها قدو مرقك أبدا يوكستي اللي وان سنقلش نخيص نما قوم قمان سينتوري دبالت مخصص أبس أكتي بيت تنسو جندي ماني أوردان تنمدراني سني نده ما يبي نمن براتيني ميديا غنرا جرار تيك توك غنرا نموتن يمبراتين نموتم سمون أوكي سمون كلا هنكنا سمون قبل وري سرجرو إنا سينما وري سرجرو وري سر تكتيو هولي هولا لين ما ديدي بركالتيج عمر رانيا تابر ورو نسر غوتي ورو برنوتن قبل بيكمتين قبل دغيفا دارو موسيني فينما هاسو عن هاسم بيغن بفن قبل مالكن قبل خدتو لا لا دبرتي را قاني دبرتي غزي دبرتي ديرتك دبرتي عادتي دبرتي فيتو ركتي دي عربا جنبودن ديسي فيتو مالك رب دير دودن ديسي لايفي سي مالي بيتا اوبليتي تي راسو فينا سعودي غوتو سعودي لقيتن فيديو سي وراوي سادي دمي افريقيا ستي سي غدي سعودي رياضي في غرجي دكيان سلامه ديمي تيتي ديركي الرئاسة انت اتيتي اوبليتي تي سعودي غوتو الراسة سعودي غوتو تي هنا افني اوبليتي تي دلغا ايسيتي فرا مالك ايسيتي فرا الريبة دبوتوران الريبة يو قباتيس يو ان فيت دلان روما قباتيس انجلشو دبرتي سن يو دندي سن يرتي سعودي جرتن دلالي كسيت بيتن سن ابلو قبنا ابلو فيديو قبنا دلا خدشن ما غورسيتي اوبليتي تي مالك دبدي مالي فركتي مالي فربا جيمبات اورمو رامال دبدي ديرورو مران كنا دبدي جتة قافتشو ديرتي سرتي سني أفهم بنتن ديرتي سعودي جرتو نسنيما ديرتي سعودي جرتو دلقا دون تندسن أكتي أفوك اللي سربين ومخنا فرطشون تندسن وروتني كامك أبو ملي هو لينا ما بيشام بارر تكنا غريسان غر جتني سعودي ريتنتون تسني مالي چران خيسن تيك توك ادميلا تيك توك چران خيسين قبدن ليفرة تسني سعد الدمي أفر دبرتي أورمو تكا قد ربسو خمبيني في خبيك مجدو الربسو في الدني أجندا بربادني مكان ما تكيسو ورين تاني في اتشي قورتني واينا ما هاسو اسن رافو كتا كان فردا دي ري هررجيسين والله بالله اسن رافو كتا جولين هررجي مقالي فين بليسنا مقام بدني سموني سنبدينا هاسوني خسمي درتين بريدو وجنتي سنين بريدو مقاررجي هنياتنا مقاررجي لفخا مقاررجي أورومو جينا أورومو ما نخي ساون قبضني سين وروتن دبرتي تاني رجع كلها في الدنيا درة باسو فيتن درة كيران فيديو نبلون مالي وجراته أنا خير كلها دابتشو تندا من درنو مالي وانو ما تكبدو لني كبا هرمو ما تكبدي أنا سنين كبا لما تدزيت خنوما هرمو ما تدي دويدة كسابات تام متان كساقبوته لما تي وني براي تلاقي نجار يلم وني أتبر بعد دبرتلا هنجرو بليسخ يفين دابون قراتي في ديمتو قفت باتي دمتي تيجي ديمتو تابلو قراتي دمتي خناجتي دابون أبلو نار كجرا ما يبي ددبي إيش أنا خاطر خيتي خنا سلا والله بالله بيرو بندتين بيرو خجة سينخاي بو هولا دبال بورو جزء كنا مري باخاتي فولا كنا دكادو جزء فولا دكاتي يا ربي نجار نولشتي نجار نبلش فكنا خي خنا وجين يا ربي حلا ملنا خن يا ربي فكنا خي متى دخا خنا وجين جارتي بريدو رزقي بريدو ناخن أكست نسرع جنما سلين جسا سابو دمو ميلا خنكي أجاوا كتير سين غرسيسا خارسيني أجوتي بيته خارسين دراو نظيفن كمان سنسين غرسيسا لما دمو نما الربسو أبليتي تيامتي شرّا أبداً سيفين خنوان أبداً خراتي بيتو تركتي أتشين دفتو تشيني سدفان ميديا كنيم بيخو واي نما هاسوا أولو فيديو يشينار يو يسير كجراتي بكين يامالي باسون يوجراتي باس مالي من دونه يتلي مالي يتلين وريني سينجل سودي ديبر ميرا خيسا سيدي ديبر خيا هولا قنار سي هولين هولا ما جيبي دبدبين مالي ميشا دلا أركم من دونه أمانتي هرما قبدان هرمان كبان سينجي
ta'ummaa teetii gurraattiiti yadiimtuu akkas dhumattee daabboon takkuma obboleessa kiyya wanni biraa maali wanni mashaqqaa wal keessaniif viidiyoo naarka jira viidiyoo balu maali dhalarraa wanni barbaaddan dhalaan tanuma halkan itti harakaatu sanii ምንድነው የተለየ ነገር ምንም የለም እኮ hay kanaan beekamtii harkatuun kan kee daddabii ta'uu kan kee mul'isa gowwaa wallahi irfinnaan qabdu mucaa maali namni akkanaa sanuu barni dhaadataa dubartii irratti dhaadate wallahi ati dhimma meeshaa namaa mudhii gadiiti hay amma qaabee miira keessaa bee wallahi miira keessa naqee xiyya holaan kun akkas dhaadate wanni miira keessa naqee dhaadate dhaadannoo isaa dhalatti ni baasa maal baasta yoo baaste maal irraa harkatta ani waraabee siifi gadi nargin maal onneti baastu wallahi warda raja yeroo taka carraan akanne muttayna doara ma weeti miira keessa seenee dhagaysa la baga miira keessa galte bar miira keessa galu waan jiru waraabne ergina faalaatu la waraabne warra haadha ofii hatiqqeessan keessattuu dhageeffadha akka baha oromiyaatti ni saalfanne ni xiqqaanne warabbal kaaba maaliif jennaan gaafa dhiirri gab maqaa guddaa kana qabatee dabbaal mootii gaaraa fi injaasanu hoolaan kun mee tuuji munitara siifin kannaa naa mul'atu didanii nama naan ollaan kime gaayena kan mo tsara la costa ko sivintu warri ni faa ol galshime lakkoofsa tokko tokko bee arkeeshin dabbutu amma dubartii ijoollee biyya arabaa jirtu baay'een isii warra rakkate suudii taa'ee ture suudii tanii nan beeku baay'een isii rakkina dhiirtii biyya sanii fi rakkattuudha dhugaan naa himi yoo feete takkittiin isii maaliif dalagaan biyya arabaan jirtu dhuguman isinitti hima biyya namaa akka biyya faranjiitii miti ilmi dhiiraa biyya san dhaqee katakkaa biyyatti hoolaan eegin re'een eegin haadhaafuu akkatti hin ajajamne ogguu achi dhaqee hoolaa eega re'ee eega gaalee eega sii galee gizee biyya namaa tana haala kanaatutu akkan taane haalaatu si godha dubartii immoo namni salaam alaykum warda maal taate saati qoymi maal taateeti ilmoon namaa bar fiidiyoo warri ni obboleettii wardaati jee malee wardaan jennee of course maali arte naari amma duras dabbaal kun amma duras akkanuma jeetuma famous wardaati aan qabdu gaa video suti yaami warda hunda dura gurmeessa galaton wallahi gurme hedduu sidin qisiifadha haasawaa jalqabarraa joollee waan joolleen istoor irratti maxxanfachaa turte ragaa isaan gagguura wanni kun ragaa san harka qabaa turte galatoon bifa kanaan hin dubartoota xiqqeessuudhaaf amma asuu rafis wanti ofan joolleen amma AI'dhaan illee viidiyoo dalaydee dhufuu malti ragaa baasaa jennaan ragaan isaan harkaa qaban hin jiru dhugumatti ragaan isaan harkaa qaban hin jiru bifa kanaan dubartoota magaalaa riyaasan keessatti abbaan fedhe kanan bayin hin jiru yaani dhalaan deemtee dhageeffadha Oromootii wanta kan isin himame dhalaan teenya ni jirti saa dhugaa dubbiin tunis waan jiru kijibaa miti ta Paakistaan hojii deemtu ta Arabaa hojii deemtu ni jirti hin jirtu jechuun dandeenyu garuu san anaa miti aniin dalagadha alhamdulillah hawaasni magaalaa riyaad jiru sun takkaa fi lama na beeka okay waan inni amma ganaa dhufe obboleettii wardaa takkaa jira jee kanan beene waa'ee xiyya haasa'uu danda'u miti inni never ever nan beeku ifa manaa godha wanni naan ta'e maal inni beeytani amma waan inni godhaa jirurraa waan deeggaruun qabaa waan inni deeggarreen qaba si galee amma war la okay waan deeggaru waa'ee osoo nan beeku okay keessaan bilbilee maanan baratiin dura akka inni itti baalagee qallaali ta'een si hima yoo viidiyoon tiisan isa bira jiraatte si galee narra bilbilee obboleettii tiyyaan sin beeku obboleettii wardaa sin jaanii ati nama kanaati wanni kanaa kun ni jira jee maanan gaafatiin ana finni adagummaa wali qabna dirqama qaanyeessuun qaba dirqama akkana godhuun qaba an dirqama asirratti as baasuun qaba kuni baalugummaa fi wallaalummaa fi dukkana dhaala ani waan inni amma wantoota amma inni himaa jirurraa fakkeenyaaf amma warra sagaggaa dhageeffadhu haasa
warra sagagaalummaadhaaf ijoollee mana arabaa daleeytu maalleeni isinichi daleeytanirra kanaa irra wayyaadhaa ji'ee nama baasee ijoollee arabaa geessu hoo jiraate bakka kanatti Haya akkasumatti illee yoo ta'e amma warra akkasiisa yoo saaxilee ijoollee teenyallee sagagaalummaarraa baasee haa saaxilu dura namni nama gaafata qabbilisa kiyya anna majruumi weema miidiyaan qabaani Ana sirraa dubbachaa garoom sabar nama attaddafu inni nama dubbachaa jira garoom sabar akka jaatti sanatti hundaa jee haasuma jira wasa nin deegara waan Qur'aan hojii naasoofu tamasgan jooga waan mee obsa walla geeffadhaa carraa tokko nu kannaa jiraan ani dubbanna obsa yalla akkasi bar wasoo dhageeffannee gaariidha اوكي ولا جيفنامي اما جيت كامي بليخي نا دغيفدا سنت خيسنو ترى سودن دنيا فكينيا في اوبليسي خيلمي ديراخوني اني ميچوتنا اوبليتي وردا ميدي رتين باسو ديما فيديو يسيتي نبرج رجچون اساخوني akami fudhatani sin akka mataa keessanitti anaaf inni waliin beenu nan beeku yoo ana beeyti isaa ta'e islaamaa ta'e nan rabbil bilee nabarate maanan gaafati waa'ee dhimma kana